raajii jettu. Raajii jettu. Raajotaa darbeera amma kan jirru bara wangeelaadha. Raajota sobduu irraatii of eeggadhaa. Kaasitanya Gela Maatiyoos boqonnaa 21 irraa kaasee ni gaafa irraatii of eeggadhaa. Bara sana yeroo sana hin hordofiinaa duukaa isaanii hin bu'iinaa jedha. Ortodoksii tawaahidoo gooftaa haaraa raajii haaraa nuuf dubbatamu manni kiristaanaa dhaloota kiristoosiin durayyuu waggaa 34tiin dura eeggadha jaarraa 17ffaa keessa dhufanii waaqayyo bariin fudhatamu hin amanama malee. Raajii Ermiyaas boqonnaa 31 irratti kiristoosiin fudhu jedhee hin barsiisin. Maaliif? Garaa haadha isaa keessaa otoo hin ba'in waaqayyo isa beekee ture. Raajii haaraa qabattanii waaqayyootiin fudhaa jettu. Waaqayyoon jalqabumayyuu hin amanama. Raajii jettu. Raajii jettu. Barri kun bara raajii miti yookiin immoo bara raajotaa miti. Maaliif jennee gaafa ilaallu bara raajotaa darbeera amma kan jirru bara wangeelaadha. Wangeellis immoo raajota sobduu irraatii of eeggadhaa. ከሐሰተኛ ነቢያት ተጠንቀቁ ተጠበቁ ይላል። Gela Maatiyoos boqonnaa 21 irraa kaasee ni gaafa ilaalu. Raajiiwwan sobdoota irraatii of eeggadhaa. Bara sana yeroo sana Iyesuus Kiristoos asirraadhaan achirraadhaan mandara kana keessa jira yoo isiniin jedhanii hin hordofiinaa duukaa isaanii hin bu'iinaa jedha. Bara kana nuti hordoftoonni amantaa Ortodoksii tawaahidoo gooftaa haaraa raajii haaraa nuuf dubbatamu gooftaa haaraa amma nuuf kenname hin qabnu. Manni kiristaanaa dhaloota kiristoosiin durayyuu waggaa 34tiin dura waaqa kana beekti waaqessaas jirti. Shakkitoonni garuu eeggadha jaarraa 17ffaa keessa dhufanii waaqayyootiin fudhaa jedhamu. Waaqayyo bariin fudhatamu hin amanama malee. Raajii Ermiyaas boqonnaa 31 irratti gaafa 34 irratti gaafa laaltan eenyumti iyyuu isin keessaa gurguddoonni xixiqqoota eenyumti keessan iyyuu kiristoosiin fudhu jedhee hin barsiisin. Maaliif? Kiristoosiin beekeera. Ermiyaasiin bar garaa haadha isaa keessaa otoo hin ba'in waaqayyo isa beekee ture. Kanaaf shakkitoonni har'a eessaa dhuftanii raajii haaraa qabattanii waaqayyootiin fudhaa jettu. Waaqayyoon jalqabumayyuu hin amanama.